wabi arramaan lageesse nagatee galaartu sigatee galaan jiru seegee dadhabeen galaarama barbaadaan turaan gibbii kee olii gadi deeme garuu sinab ani seegee dadhabeen galee maal dhana taarte moo sitaarolee kamitinnis garuu seegaan ture sumarratti maaliif natti haarta ani koo intaleen gadda si dhofte sanan barbaadaa ture argitee taaniire in argine gibbii keessan jirtu sababa keetti na dhofte bar waan hunda sagatiitti mistira kee hundumaa na dhuffattee fi kanaaf na dhofte sayyummoo ati yoo akkamitiin amma kana ansiluukaa deemee akkamitiin waan garaa kee na dhuffachuu dandeesse lakki dhugaa wabii kusudhoskuuf jedhee utuun ta'inii beektamtiiree ani saala jireenyaadhaan qabameen malee dhugaa ani osoo barbaadee miti yoo ta'e dunqoo ati koo waan amma kana si mudatee na dhufte ani koo sirraa dhaga'uu dadhabeen isheerraa dhagee akkamittiin na dhufte amma kana sanummoo karaa irratti duukaa dhaabattee haasofteetta jedhan akkamittiin na dhufte deemtati lakki dhugaa wabii kodhiifama naa godhe akkam ture beektaa yeroo darbe yeroo kilaasii dhaabaa ture sana yaadatta karaa irratti argeen ture riyyaasaa darbuuf keenna naqabeenatti haasaa ture sababa keetti akka namni miidhamuun barbaada sababa keetti nam tokko haraada garagaraa keessa gaafa galu maaltisti dhaga'ama jedhee baay'ee waan garaa nama nyaatu natti haasa'e anis tole jedheeni akka isaan waan biraan irratti yaanneef waadaa gashadheen bira deemu gaafa ani bira deemu akkuma inni jedhe haalli mucichaa sirrii ture haraada tokko keessa galee ture taayaa sobsiisuuf yaaliin ture garuu gidduutti armeen godhuftee naa agirte sanuutu di mucaaraa dhaqa wajjin teessoo armeen keessatti dhufte maal si jetteere maal naan jette isheen immoo naasuudhaan kufte sa'aatii sanatti dhugaa maal akkan godhu maal akka yaadu buna jalaa badee ture waan si garramu tokko immoo isa harmeen koo kuftee baranii nagar sanuu gidduu lamaan isaanii taa'aa ture dhugaa hiriyaa koo maal jedhee akkasitti baay'ee natti ulfaata nama kufe gaafanii jedhu nee gaafan ilaalu harmee koo miira guyyaa sana natti dhagaame dhugaadha maal jedhee akkasitti sun beeku ani sa'aatii sanatti mucicha gorsaan ture garuu mucichi waan tokko na dhaga'an ture sin dhiisu sin jaalladha waa'ee keef jedhee kana keessa galee sababa keetti mana barumsaa haddaan kutee waan baay'ee jedhee haasaa ture malee hiriyaa koo dhugaa si dhoksuu barbaadee miti ati koo kana dursitee natti himuu qabda ani koo tun kana na eegu ati koo waan baay'ee natti himte tabar kana keessaayyuu garuu saarmeen kee kana taate mataa sanatti himi garuu namarraa immoo nan dhaga'an bakkeetti maal jedhee akkasitti mun beeku hiriyaa koo ammayyooti barnoo hubachaa jirtu sa'aatii sanatti ati na biran jirtu si argee sin beeku kanaafidha malee dhugaa si dhoksuu barbaadee miti tole ifama akka tanaaf gootuun barbaadu akka ati natti gaddituuf fedha atoosh anillee rakkoon qabu dhiifaman si garuu immoo waan hunda isaatuun beeku na dhoksitee an namarraa dhaga'uutti baay'ee taariira dhugaa wabii koo dhiifama naa godhu garaa kiraatti akka dhiifama naaf gootuun barbaadu tole dungoo dhiifama si gadhi dhugaa tole yaa adeemu wabiiko riyaa koo irra waa keessiin jedhu maalni hingufa maalna beeka wabiiko riyaa koo haadha koo obboleettii koo gorsituu koo atanaaf waan hunda gooti gaafan gaddee bakka gadda gootu gaafan kufetti iddoo kufetti ol na kaasta ati hanaaf waan hunda maal jedhee sitti maal taatee dungoo rakkoo jira moo bu'aa jirta bar lakki rakkoon tokko iyyuu jiru agam akkam siif yaadu agam akkam si jaalladhu sitti maal guyyaa tokko iyyuu hammarraa ammaa waliin turretti si jajeen beeku waan akkanaa siin jedheen beeku maaliif waan baay'ee siin jechuun barbaada akkam baay'ee si jaalladhu akkam baay'ee si kabaju akkam siif iddoo guddaa qabu dungoo waa tokko naa galaan jiru ati anaaf nama tokko miti sii gala miti gorsituu kootati jajjabeessituu kooti bakkaan gaddeetti kan nuuf naqaatu ati anaaf waan hunda kooti baay'ee si jaalladha dhugaa maal jechuu barbaadidha qoy moo maaltu argame ar
erga yoomii bu'aana jijjiite erga yoomii bu'aa eenyummaa koo natti ibsite haa ta'an maal rakkoo jira moo waan na dhosaartu qabda dhungoo ammas kana malee isaa sana malee lakki rakkoon hin jiru amma waliin turre keessatti baay'een gammachuu guddaanis qaba gaafa kilaasii deemu taphachaa kolfaan nuun deemu yoomiyyuu sammuu koo keessaa sin badu amma kana deemneerra kanaan duratti kana dura kanaa jiraama koo ganaa naafatti bu'aa baay'ee dabarsineera ganaamoo bu'aa baay'ee dabarsuuf deemna maal waliin dabarsine naafatti moo maal yaaddiidha sti maal wanti keessa jiru maa waan dhosaarta bar natti waan dhosaarta eegaa amma immoo sicha akka kana duraa miti maaliif chaarta dungo naa galaan jiru eeyyee akka kana duraa miti akka guyyaa nuti mana barumsaa kolfaa taphachaa waan meeqa gochaa deemna kanarraa waan jiru itti fakkaatu qalladuu kee ta'uu danda'a kun maal jechuudha dhugaa kooti riyaa ko dhugaa kooti jechaa jirta bar eeyyee dhugaa kooti ahaan irraa daboo filatteetti moo maal argatteedha lakki guyyaan sun waan deebi'u dhufu natti fakkaatu rakkoo jiraa dungoo natti mita rakkoo hin jiru garuu immoo nama tokkotti hin taanaan ati waadaanaaf galte taanaan eeyyee itti naannuma rakkoo jira guyyaa miiqa waan isinitti hin nama miiqatti dabarsinee beeka lakki akkas jechuu koo miti innaa maal daree maallaan jechaa jirtati moo maallaan isinitti himtu fiddu lakki akkas miti an dabarsitee namatti himta si'achaa jiru garuu immoo iccitiin kun iccitii guddaati iccitii gaafa jettu naan galle bar iccitii maali waadaa yookiin naaf galte eeyyesitti nan hima een dungoo awwaadaa siif hin galle garuu iccitichi iccitii dhugaa keeti dhugaa kooti waadaa siif hin galle barumsa addaan kutaan jira maali barumsa addaan kutaan jira jechaa jirta eeyyee ahaa isa barumsa addaan kutaan awwaadaa dhageessifattaare maal jechuudha barumsa addaan kutaan jira jechuudha kana duwwaa sitti mamini bar ganaa waan baay'ee si taasaa waa'ee namticha kana duraa beektaanti yeenoo beeka eeyyee obbo gaarummaan na waliin gaa'ela dhaabbachuu barbaadu kanaafuu yaada isatti tolii galachaa jirta miti dhugaa wabi waan hin godhu dhugaa jechaa jirta maal jechuudha nama gaa'ilaaf si barbaaduudha namni kun tokkommoo nama abbaa kee ta'uu danda'udha akkamittiin nama akkasitti gaa'ilaaf na barbaadi gaa'ilatti akka itti olii galaa jirta miti haadha keef yaaddu bar wanta kana kan hin gochaa jiru harmee kuuf yaadeeni harmeen kee immoo keessatti satteerumtuun barbaaddu baran immoo amma yoomitti akka isheen rakkattu arguun barbaadu tolee sii galamti ati immoo ishee caalaa rakkachuuf jirta namicha kana itti hirumteena namni kun gaa'ilaaf si barbaadaaf itti fayyadamee dhiisaa isaa beektaa rakkinni koo anaan dhiphisu garuu harmee koo miira isheen keessa jirtu keessaa baasuun barbaadu baay'ee qoosaarta sigaa baqa kana caalaa qoosaa miti murteesseera ahaa utuu naan mari'atii murteessite maafii waan siin jedhu nageessu ati dungoo maaliif chaartu jijji yaadattee harta maal keetti yaaddetta naneeruma achaarta eeyyee naneeruma amma sirra deebi'ee akkasitti mu barbaadda ahaa kun immoo fedha keedhaan malee giddiidhaan natti hin fakkaatu edda akkasitti walii galtateeti maaliif chaartati fedha kudhaan barnoo tokko waan hin addaan kutusti fakkaata fedhuma fedha kudhaan namani barbaadni waliin waan gaa'ela dhaabbaddu sitti fakkaata ishii dungoo maaliif si jedha reen kana caalaa maal akkan siin jedhu barbaadde kun haadhi kee koo amma irratti si gargaartee si fiddeetti biddeen mana namaa sushitee wayyaa miicitee yaadduu ati bakka wabii baranis kana yaadeen jechaara kana yaadeen haadha kuuf gochaa jiran maaf na hubattu ati haadhi kee kana caalaatti si jiraachisuu dandeessi ammas dhaqi itti heerumsi deetee haadhi kee keessaa baastee sitti himteetti itti heerumee teetti amma isheen afaan seetii baastee natti himtutti heeguun qaba amma isheen dungoo akkasitti amma isheen jettutti heeguun qaba dungoo akkasuma bari harmee koo jedhee wanta gochaa maaloo wabii koo na hubadhu ani sin hubadhaam dungoo garumoo wanta kana utuu an jiru gochuu tasuma gochuu hin dandeessu murteesseera ka wanta kana murteessee fixeera ati koo nama mucaasaa ta'uu danda'u akkamittiin abbaa manaa godhatti duukaa jiraatan maataati dungoo isti sammuutti deebi'ee yaadi an sin gargaara bakka itti dadhabdeetti an si duukaan jira maatii kee haadha kee sin gargaara rakkina har'aan caafu rakkina waan baay'ee darbeeramti rakkina isa kanas isoo waliin dungoo bu'aa jirta Dabartu baay'ee dhiphadheera wabii dhugaa waan hin godhun beeku gaafa manatti galu fuula harmee koo gaafa ilaalu baay'ee nama sodaachisa
garuu isheen gaafa manatti galu miira kulaaltee kolfisee immoo kolfa garaarraa miti. Kun ta'uun qabu dungoota sun. An si jira si jechaan jira. An bakka hundumaatti siin dhaabadha. Maatii koo mari'adhee bakka hundumaatti siin dhaabadha. Ati umurii kanaan akkamittiin nama siin taanetti gaa'elatti galuu yaadde? Wabii koo kana akkoo murteessiif dheeraa. Kana murteessine tasumaa murteessine dungo. Itti yaadi garuu waan fedheef. Itti yaadee murteesseera. Kan ammoo keessa deebuu hin danda'u. Tole hamma gallu baay'ee dadhabaan jira. Jecha amma itti garuu tuuti yaaddee xuruudha. Utuuti yaaddee bayeessa. Maaliif booddee deebitee jireenya kee boriitti gaabbu keerraa ammaafan kana godhe rakkinaadha koo laalii jechuu keerraa utuu amma keessatti yaaddee xuruudha. Ani riyyaa kuudhaa miti akkamittiin ani deemisi jedha qoy. Moo maallaa godhe tineeti matiiti waan akkasii akkamittiin waan akkasii kaasee hojjuu dandeessiti? Nama siin taanetti dhaqiinsiin jedha rakkinaadha kee laalii deemisi jechuun qabamoon. Hiriyaa koo rakkina hammaa dhiko jiraachaa jirtu beektamti. Beekam si nu baddaa dungo. Si nu badda garuu an si jira anatti hirkattaa si jechaan jira. Akkamittiin nama siin taanetti booddee deebitee kan gaabbusi maam dungo. Ani immoo gaabbii kee erguru amma si gorsachuu naa wayyadu. Murtoon taane murteessitee fumaa jireenya kee boriin balleessi. Hiriyaa koo waan hin godhun dhabee waan hin murteessu wallaali yaada kana murteessa. Yaada kana immoo gonkumaa keessa deebuu hin danda'u. Dungooti riyyaa kudhamu. Ishii haadha kee dhiisaa naaf naa yaaddu ani immoo akkamiin taashi. Anaan immoo eenyutu nagatte ishee dungo. Nama riyyaa kee hin taanetti namni kun iddoo malee itti cabsee yoo si dhiisee hoo dungo. Aarii maatii keefis ta'uu danda'a namni kun si jaallatee ta'uu dhiisuu danda'a. Akkamittiin dungo anaaf hin yaaddu ati anaan immoo isitti nagatte ani immoo akkamitti dandeessee obse. Inni mana jaallatee akka hin taane sirriitti hin beeka. Dungo utuu beektu cabdaaree. Oolmaa harmee korraa qabu deeffachuuf jedheeti. Oolmaa harmee keetii akka taane hin deebisne si jedheera bar. Dungo waan siin taane ittiin galee sitti meera garuu. Wanti ni si godhe koo waan gochaan deebi'uu danda'udha. Ati teerumtee garuu takka kan cabdee haftuudhaan dungo. Maal jechuudha akkamittiin yaaddatti? Barin immoo wanta kan gochuun qabu taanaan baasee bakkeetti akka nu gatu almee qanatti mee. Ati jireenya kee borii baduurra baasee bakkeetti si gatu saawwayya. Si jammaratu waan jiru immoo akkamittiin bakkeetti si gata? Bakkeetti si gatu. Akkamittiin si gata? Harmee kun dhukkubsattuu fuudhanii bakkee rataa. An si jira si jechaan jiranii dungo. An si jira anaatti namni to'ati. Anatti amanuurra namicha sin fuudhee itti amantamanii dungo. Wabii koo hagallu bakka. Dungo garuu wanta kanatti yaaddee wayyu. Baay'ee si jaalladha. Dungo an garuu sitti meera wanta kanatti yaaddee si wayyu. Erga jettee chaawa bakka ashuna nagaatti. Saree ko fuuliki maal taati? Lakki maayyuun taane. Maal laree? Qoshee dadhabee dhugoomaan taane. Eenyutu tuqee natti himi? Harmee dhugoomaan taane qoshee aduunis baaramteere kanaaf. Kun immoo aduu qofan fakkaatu. Harmee dhugaatu wal galluu dadhabaan jira. Eenyutu tuqee ijoollee wajjin wal loltee natti himi? Harmee koo anarra moo durin nama wajjin wal lolaa? Ijoollee dheengaddaas tuqee. Lakki harmee koo dhugaadhumaa miti. Matti bikaa waan taate natti himi? Dhugaa harmee maa miti. Nageessi nama si tuqe. Maa innoo maa miti? Utuu fuudha kee ilaaluu moo? Lakki harmee qoshee dadhabaan jira kanaafdha. Dhugaa harmee koo maayyuu miti maali? Harmee.
gaarummaan immoo sitti dhufeeraare. Wala gartaniittu. Lakkanoo sargeen beeku. Harmee dhugaadhumaan taanii maaf dhiphachaa hartaa? Maafan inni fuula kee kanatu ni ilaalu? Lakki dhugaadha harmee ko maa tokko dura akkamii jiru. Harmee. Tole kottol galla. Mi'a ta'u kottol galla. Maanta yoo natti himte waan taate. Harmee homtuu tokko hin jiru si jedheera. Erga yoomiin iccitii keenya dhufkachuu jalqabdeeti. Harmee kun iccitii wal dhosuu miti. Homaa waan tokko iyyuu hin taane si jedheera bara. Akkasii eenyu si tuqee natti himi. Harmee maaloo nan dhiphisiin. Sinniphise taanaan maa ta'u. Natti himi maalidha inni fuula kee jijjiiraa jiruun siin jedheem. Harmee homaa rakkinni tokko hin jiru. Maaloo noo badhume. Tole. Waan duruu fayyadamtu waan dhabde qabdaa. Waan asitti hirrisee qabaa dhalako. Natti himi maaloo. Lakki haadha ko. Natti hir'ata malee sitti hir'isee beekaa? Ofii nagaboo deema malee ati ofii kee agaboo ooltee beektaa? Maal ta'a dhalako yoo natti himte? Lakki harmee waanti. Maaf na qortati? Waan taati kana kanan ta'e jedhii adaraa kee natti himi. Maaloo harmee. Maaloo deddeebitee nan gaafatiin. Nan gaafatiin itti. Tole. Sammuu nama si dhaga'utti dhaqii maddu. Namatti machuu barbaaddetti maddu. Harmee maaf na dhiphistaa? Amma natti himtutti boo'uu dhiisteetu dhiiga boosse. Amma kottu waan sitti hirrise waan hin qabneefi amma waan taate natti himtutti boo'uu dhiisi dhiigayyuu boo'i. Harmeen wanta kana sitti meeqati natti gaddituun barbaadu bara. Wanta kana yoo keessi immoo baay'een akkasitti miidhamtu beeku. Maalidha wantichi? Anaan immoo na beekta. Rakkina ganna qabe malee eenyu gadiyyuu akka hin taane na beekta. Harmee sirriittan beekaa. Garuu immoo wanta kana sitti meennaan baay'ee natti gadditi. Waan akkasii narraa sababa neenneef. Maal giiftii ko? Natti himi. Harmee sitti moo? Furmaatatti siilaannaa natti himi. Natti himi. Furmaatan qaba. Waan furmaatan qabneef immoo gadduun hiika qabattee yaadda. Boo'uun hiikan ta'u. Waan furmaatan qabneef boo'uun sirriima miti. Natti himi. Dungo natti himi. Harmee. Waan taati maaf natti hin himtu? Anaa dhaqee miti? Ani ormaa siif. Harmee ati anaaf orma siin hin jennu. Sitti moo akkasitti moo barbaadda? Nan barbaada natti himi. Barumsa addaan kutaan jira. Kutaan jiraa? Eeyyee. Maal jechuudha giiftii koo? Akkam qoosaam akkamii jalqabdi? Qoosaa miti kun bar ijoollee mana barnootaatti si himeera. Akkasii utuu naannan mari'atiin ijoollee mana barumsaa mari'attee barumsa addaan kuttakaa giiftii koo. Lakki harmee. Kanaan gochaan kee kanaan itti naaf gootu. Harmee gammachuu keef jecha gammachuu kon na baara bar. Si gammachiisuuf jedheen. Akkamitti akkasitti yaaddati? Gammachuu kee guutuuf jedhee wanta baay'ee ta'aara. Akkasii naaf ta'e isa kana siin jedheera. Na gammachiisu yoo barbaadde baradhu siin jedheera. Ani immoo si gammachiisuuf barachuu hin danda'u. Maal hojjettare? Maal gootare barumsa dhiistee? Harmee barumsa dhiisee maa ani waan tokko murteeffadheera.